Yooyya daawwattootaaf hordoftoota irratti biyyoolessa Oromiyaa jaalatamoo arguyyaan roobi adoolessa 27 bara 2022 oduu heessaafaaf jenne qabannee sanii dhiyaanne sanitti ma'angal Oromooti. Godin Bashaggar Aanaa Liiban Cuqqaalaa keessatti hidhaaf dararaan uummata Oromoo irraan raawwate jabaatee jira. Jaalawwi Mohaammed waan qindeeffatti qabdi. Ilmaan Oromoo badii tokko malee waraana Impaayera Itoophiyaan ajjeefamuu fi hidhamuun waggoottan arfan Abiyyi Ahmed aangoo irra jiru kanatti amaleeffatamee jira. Waraanni murna bilchiginnaa kun godina Bashaggar Aanaa Liiban Cuqqaalaa waajjira poolisii magaalaa Adulaalaa keessatti argamutti qonnaan bultootaa fi hojjettoota mootummaa hedduu sababa waraana bilisummaa Oromoo waliin quunnamtii qabdu jedhuun baatii 3 hanga 5 ta'uu hidhuun qorqalbii miidhanii dhukkuba garagaraaf saaxiluun dararaa jiru. Aanaa Liiban Cuqqaalaa kana keessa hidhaan bifa duulaan kan eegale baatii eebilaa 2022 keessa duula ijibbaataa waraana bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo irratti banameen wal qabateeti. Hidhaan kunis marsaa tokkoffaa fi lammaffaa jedhamuun gaggeeffamee ture. Hidhaa marsaa tokkoffaa keessatti hojjettoota mootummaa baay'inni isaanii 11 ta'an bakka hooggantoota Aanaa Liiban Cuqqaalaa gandoota baadiyyaa deemaa akka uummanni waraana bilisummaa Oromoo hin deeggarre hubannoo kennaa jedhamuun lakki nuti hin deemnu gaafa jedhan baatii tokkoof mana hidhaa bulchiinsa magaalaa Adulaalaa keessatti dararaa hamtuu erga irraan gahaniin booda yeroo ammaa kana ammoo godinuma kana Aanaa Lumeetti hidhamanii jiru. Hojjettoota mootummaa sadarkaa hooggansaa irra jiran gocha badii murna bilchiginnaa mormuun Aanaa Liiban Cuqqaalaa irraa hidhamanii jiran keessaa kan maqaa arganne Taliilaa Mojoo, Baqqalaa Lammaa, Unatuu Dabbabaa fi kanneen biroo yoo ta'an bakka isaanii hojjettoota biraa fidanii ramadanii jiru. Marsaa lammaffaa keessatti ammoo uummatnii fi hojjettootni lakkoofsaan hedduu walitti dabaluun hidhanii dhukkuba daddarbaa kanneen akka garaa kaasaaf saaxilanii jiru. Kanneen hojjettoota murna bilchiginnaa turaniif miindaan waan irraa citeef kanneen maatii qaban maatiin isaanii dararaa argaa jiru. Hidhaadhaan alattis gama qonnaan bultoota aanichaatiin xaa'oo dhorkatanii waan jiraniif keessaayyuu jiraattota ganda Ilmoo Cuqqaalaa, Odaa Jiddaa, Dargagalaa Jiddaa fi kanneen biroo irraa dhorkachuun ooruun qonnaan bultootaa lafa ba'aa jira. Hidhaan qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromoo duubatti deebisuu danda'a jechuun manneen hidhaa garaagaraa mana jireenyaa uummata Oromoo kan taasise bilchiginnaan kaayyoon isaa tasuma qabsoo bilisummaa Oromoo mo'atee galma hin ga'u jabaannee tokkummaan qabsoo keenya finiinsuun furmaata hundaa arganna jechuun dhaamsa kan dhaammatan qeerroo bilisummaa Oromoo godina Bashaggar Aanaa Liiban Cuqqaalaati. Godin Baarargee bulchiinsa magaalaa Awwadaa keessatti waraanni murna bilchiginnaa uummata Oromoo dararuu jira. Jaalmurteessa bantii dabalata qaba. Tiksitoonni Impaayera Itoophiyaa bulchiinsa magaalotaa fi onoota keessatti babbaafamanitti ilmaan Oromoo ba'aa fi gala dhorkuun dararaa jiru. Akka kanaanis dheengadda adoolessa 25 2022 godina Baarargee bulchiinsa magaalaa Awwadaa keessatti poolisoonni humna addaa Oromiyaa, poolisoonni idilee fi milishoonni gandaa waliin ta'uun dunkaanota uummataa cufsiisuunii fi sochii uummataa dhorkuun guyyaa guutuu uummanni akka dararamu gochaa turan. Waraanni bilchiginnaa yeroo ammaa uffata isaanii shakkan akka waan magaalattii keessatti rakkoo biraan uumameetti uummata gidduutti shororkaa uumaa turan. Bulchiinsi magaalaa Awwadaa keessatti torbee darbees gibira humnaan olii hawaasa daldalan gaafachuun warreen kaffaluu dadhaban jala bajaajota hidhuu fi dunkaana cufsiisaa turu gabaasnee turre. Miseensi waraan bilchiginnaa Moona Diinaa ganuun qawwee fidhannoo guutuu waliin godin Qeellam Wallaggaa Aanaa Gidaamitti waraan bilisummaa Oromootti harkennate. Jaalli Moona Fayisaa bal'inni isaa qaba. Murni bilchiginnaa Impaayera Itoophiyaa ilmaan Oromoo humnaa fi maallaqaan goyoomsuun leenjii waraanummaatti ergaa kan ture yoo ta'u, mooraa galchuun leenjerii fi meeshaa itti kennuun waraana dandeettii waraanummaa fi siyaasa hin qabne uummata harka qullaatti bobbaasuun ajjeesisuu, hidhuu, saamuu, hawwan Oromoo fi shamarran Oromoo gudeeduun hawaasa Oromoo irratti gocha dhala namaaf hin malle irratti raawwachaa jira. Waraanni heddumminaan naannolee Impaayeratti irraa gara Oromiyaa seenan ilmaan Oromoo irratti gocha jibbisiisaa waan raawwataniif gocha isaanii kanatti aaruun miseensi raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaa dhalootaan Oromoo ta'e tokko adoolessa 25/2022 qawwee AKM tokko hidhannoo guutuu waliinii fi rasaasa AKM 200 ol qabaachuun gooticha waraana bilisummaa Oromoo
godina Qeellam Wallaggaa Nagidaamii keessa socho'utti harka kennatee jira. Akka miseensi raayyaa ittisa impaaritti kun jedhutti humna addaa Amaaraa uffata raayyaa ittisa biyyaa uffachiisuun Oromiyaa keessa akka galchan dubbachuun addatti ammoo maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessinaan uummata Oromootti xiyyeeffatanii fixaa kan jiran Oromoos ta'e warreen sabaan Amaaraa ta'uun wanta murni biltsiginnaa jedhuun fudhachuun hojiitti hiikaa kan jiran yoo ta'u jibbiinsi warreen sabaan Amaaraa ta'an olaanaa ta'uus ibseera. Itti dabaluunis yeroo hedduu warreen sabaan Oromoo ta'anii hoggaa isaan nama nagaa ajjeesan maaliif akkas gootan dhiisi kun nama nagaadha yoo jenne atis miseensa waraana bilisummaa Oromooti jechuun yeroo itti walitti dhukaasnu faatu ture jechuunii fi ijoolleen sabaan Oromoo ta'an hedduun isaanis mana hidhaa jirus jedheera. Ijoollee Oromoo lixa Oromiyaa irraa gara godina lixa Wallaggaa fi Qeellam Wallaggaatti ramadaman meeshaa fudhatanii wobootti harka kennatu jechuun meeshaa malee deemsisaa jiraachuu ibsuun ofii isaa iyyuu ajajaa 10 ta'e meeshaa malee turuun adoolessa 25/2022 meeshaa waardiyyaa ittiin eegu laatameef fudhachuun galgaluma gaafasii sirnicha ganuun gara woboo dhufuu dubbateera. Dhuma irrattis dhaamsa dabarfateen ilmaan Oromoo ta'anii warreen sirnicha meeshaa baachuun tajaajilaa jirtan saba keessanitti dhukaasurra akka saba keessan cinaa dhaabbattanii saba keessaniif dhukaastan jechuun qabsoo uummanni Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo gochaa jiran qabsoo haqaatti waan ta'eef akka moonaa diina gadhiistanii wobootti dabalamtanii sirna kanatti xumura gootan jechuun yaada isaa arraata biyyoolessa Oromiyaaf himeera. Malkaan bokkisaan jedhama. Dhaloonni koo naannaa Gimbiidha. Godina lixa Wallaggaa jechuudha. Hojiin koo yaa'u raayyaa ittisa biyyaan ture. Kutaa sadaffaa irratti illee jirre kana irratti hojjetaa ture qobboo irrattidha. Naannoo Amaaraa Maasiisadha. Daawwattoota hordoftoota irratti biyyoolessa Oromiyaa jaalatamoo oduun keen adoolessa 27/2022 guyyaa saafaaf jenne qabannee sanii dhiyaan haa gammaa sanitti himaa ture.